رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، obboleeyyan keenya, Sheekh Muhammad Hassan jechuun kan inni dhalate godina Harargee Bahaa, Oromiyaa, ona Afran Qalloo keessaa, Afran Qalloo keessaa ona Oborraa, aanaa Dadar, ganda Correedhaa bakka ja'amtutti dhalate. Dhalatee barumsa abbaa isaarraa jalqabee abbaa isaa irratti Qur'aana barate. Qur'aana baratee Sheekh Ibraahim Bookee ja'amee nama ganda isaanii jiruutu jira. Isarratti Qur'aana jalqabee, fiqihii jalqabee, kitaabban fiqiidhaa barate. Achirraa saahiba isaatii wajjiin amna ilmiidhaa karaa Fadis qaceele. Ummaan isaa sinqii shilingii takka kannitee fi gaggeessite. Shilingii takka haadha isaarraa guduunfatee karaa miilaan, makiinaa dhiisi, makiinaadhaa kophee miilarraa osoo hin qabne, miilaan Corree ohaa'uu obbiidhaa ka'ee karaa adeemsa ilmiidhaa jalqabe. Karaan kun Haayile Sillaaseen ispaaltii godhuudhaaf cirracha cafaqee, cirrachi caccabee karaa afamee jira. Miilaan kanarra deemaa miilli isaa foon kun jalaan qunca'ee dhumee Calanqoo ganda Duuseedhaa bule. Allahu akbar. Calanqoo ganda Duusee bulee miilaan lafaa jechuu dadhabee duuydaan ciisee miila dhaabanii bulan. Achirraa sadaqaa gandi fidee fi nyaatee ganama lammaffaa achirraa ka'ee ammas deemaa oolanii aanaa Qarsaadhaa gaara Hammoonaa keessa bulan. Ganda Sheeyyaasiin gaara Hammoonaa halkan lammaffaadhaa bulan. Achi gandi waan nyaatu itti fidee guyyaa sadaffaa achirraa jalqabanii Harar seenan. Shilingii isaanii hoggaa galan Quraana ittiin qara'uudhaaf sumunii takka irraa gaazaan bitatanii faanusan naqatanii sumunii takkaatu hafeef. Achirraa maraataan tokko dhufee marxoo isaan uffatanii deeman ta halkan qabbanaa'icha firra kaayan harkaa butatee iyyisiisee biraa kute. Achiin foolistichi tokko karaa Fadis qaqqabee achirraatti gadhiisanii Fadis Bokkoodha dhiyaatanii guyyaa sadaffaadhaa karaa bulan. Achi bulanii ganama achirraa kaanii namni qaceelchee bakka barbaadan Fadis Bokkoo dabranii dhaqanii achitti gatta'anii torbaan 2 hoggaa qara'an leeydaadhaan qabamee akka malee dhukkubsatee kitaaba tokko achitti baratee achirraa gara Maayaa Qalloo Sheekh Mahammad Amiin Karroo biratti deebi'e. Sheekh Mahammad Amiin Karroodhaarra kitaabban fiqiidhaa hedduu baratee achitti ammoo rakkoo hamtuudhaatu isa mudate. Rakkoon isa mudatte rakkoo leeydaatiin wal qabatee dhibee leeydaa ta isa duraan qabdeetu achitti itti deebi'e. Rakkoo beelaa tan hinni hin daganne habbaa lamaatu jira. Rakkoo san keeysaa ganama takka, guyyaa takka darasoonni qoonqoo nyaatanii, yeroo san leeydaan qoonqoo jibbisiiftee inni wajjiin hin nyaanne. Darasoonni gara qaraatii deeman. Hoggaa guyyaan walakkaan achi garagale beelahee waan nyaatu dhabee mooraa masgiidaa keessa asii fi achi deemee aduu ol eegee aduun beelaa itti dheerattee irraa dhihuu didde. Aduu ol eega mooraa keessa asiif achi deema. Tanaaf tana jidduu Rabbiin gabricha isaatii dirmatee beela irraa baafachuudhaaf namicha deeroo tokkootu achii ooyruu qaba masgiida cinaadha. Haati dhiiraa takka tanaaf tana jidduu inni kishifiidhaaf gattaa ebbaan ooyruudha. Ta Rabbi jannataan fedhe shuuroo gabataa guutuu fuutee mataarra kaayattee salaam aleeykum jettee abbaa manaatii fiddee lafa keeyse. Sheekh Mahammad Hassan kun darastichi mooraa keessaa beela jira. Tanaa tana jidduu abbaan ooyruu irraa beekee harkaan yaamee shuuroo harka dhiqee fi irraa banee fi takkaa lama wajjiin kutatee nyaadhu jee achisiiseef. Tana nyaatee quufee aanan waan hafes jalaa dhugee ol deebi'ee mooraa masgiidaa seenee aduu je'een. Reefu dhihi jennaan ni didde. Feetu bakkarraa dhufte sanit deebi'i je'een, deemi an quufe. Allahu akbar. Guyyaa tokkos akkasuma beelaheeti namichummaan sun mixaa'is isaa beelahee nyaq ji'ee akka daa'imaa boohee imimmaan duguuggachuu jiru. Mixaa'is qalamshiisha guutuu fideefi namichummaan sun Rabbiin isa saniin lubbuu dhaqqabe. Kanaaf seenaan isaa ta akkanaati. Seenaa sheekaa hundinuu cabxeen takka osoo hin hafin sheeyni guutuu si na bira kaahee anis irraa barreessee kitaaba mootii seenaa jedhu irratti walakkaan tokko seenaa isaatii fi ulamaa'ota keenyaa guutuun isaa xumuramee jira. Kitaaba maqaa isaa mootii seenaa seenaa ulamaa'otaa jechuudha. Kanaaf gama biraatiin nashiidaadhaan qopheessee dhihaattee jirti. Obboleeyyan koo dachaane dhufne seenaa ulamaadhaa tan baallama seenne laffaatii meeqaan hojii godhanne iyyaafachaadhaa qaamaan dhaqqabne. Iyyaafachaadhaa qaamaan dhaqqabne Gootowwan haqaa hedduu arganne afaan isaanii irraa dhugaa katabne fakkeenya gaarii dhalootaaf goone walaleessine yadaleessine sagaleessine buuleessa seenaa godhuuf hambifne buuleessa seenaa godhuuf hambifne narraa tolchaa kaame. Amnatoo arraa jalqabeen jira na waliin deemaa biyyaas ni barra. Onal maqalloo caayaan saaballoo qehee oborraa qobboonan dura hararii dhuftee isii dabarra magaalaa kaarraa ganda ishee bakree achii gaggarra. Daandii guddaarraa hin maqinnarraa xiqqochi tarraan baroodaa jira asiifiin deemaa qophii too'arraa baroodaa keessaan baroodaa jira Sheekh Mahammad Hassan bira wal garraa. Asiifiin deemaa qophii too'arraa baroodaa keessaan baroodaa jira Sheekh Mahammad Hassan bira wal garraa. Sheekh Mahammad Hassan ulamaa jabaa Bukhaara ilmii oborraa qabaa sheeyni dammaqaaf gamnummaa qabaa. Waardiyaa diinii toohidaaf abbaa tahee khidmaa diin lagaa fi tabbaa keessa naannahee seenaansaa jabaa fideetiin dhufee gurra as qabaa ulamaa haqaa tan qabne dabaa ulamaa haqaa tan qabne dabaa nuti nu hojjenne nuti nu hojjenne hojii isaanii himuun nu qabaa Taariikha isaanii ka'aa lallabaa yaa seenaa dhiiraa qaalitee gabaa yaa seenaa dhiiraa qaalitee gabaan. Nutin hojjenne hojii isaanii himuun nu qaba. Taariikha isaanii ka'aa lallabaa yaa seenaa dhiiraa qaalitee gabaa yaa seenaa dhiiraa qaalitee gabaan. Aqiidaan sheekaa minhaaja sirrii itiqaada isaa hin seenne xuriin hangafoota diin barattoota shee Ahmad Watarii hangafoota diin barattoota shee Ahmad Watarii Taariikha gootaa jeynoota nasrii baga sirkate gabaase nadriin baga sirkate gabaase nadriin. Taariikha gootaa jeynoota nasrii baga sirkate gabaase nadriin baga sirkate gabaase nadriin. Shee amma watar hoggaa himanii Sheekh Muhammad Hassan faaruun himanii namoota hedduu gara erganii ilmii too baruu yoo barbaaddanii oborricharraa fudhaa jaanii dhiira jajjabduutti qaceelchanii hayyoonni qiimaa walii beekanii gootaaf sadarkaa gootaan himanii isaan lachuutu umrii isaanii nuuf dheereysiya Mootii baadiinii nuuf dheereysi yaa mootii baadiinii. Ulamaa jechuun hayyoota diinii. Ulamaa jechuun hayyoota diinii. Roorroo fi rakkoo meeqa obsanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii. Tanaa san jidduu Rabbiin dirmatee jetti laal. Guyyaa beelaa san hoggaa ibsitu nashiidaan. Tanaa san jidduu Rabbiin dirmatee gabricha isaarraa beela baafatee adeeroo tokko achii mul'ate ooyiruunsaa ollaa masgiidaa turte hishif jechuudhaaf ooyiruu qotatee caayaa gattaa'ee daagatti hirkatee afaan kaayete Kunoo tan milkii achi as dhuftee haadha dhiiraati kashaan dirmate shuuroo gabataa mata ba'attee lafa keeyse boo salaamtaa jette lafa keeyse boo salaamtaa jette. Abbaan dhiiraa sun ijaan millate mucaa darasaa harkaan yaammate Hammeenya beelaan kan halawwate akka daa'imaa boohu laalate akka daa'imaa boohu laalate akka waan Rabbiin keessaan dubbate dhiqee fi nyaadhu jennaan banate adeeroon mucaa quubsuuf niyate malee nyaata yoomirra kaayyate Takkaa fi lamaa wajjin kutate dhiisee fi karaa barcaasaa kute sheeyni aananiif shuuroo arkate walin laaqqate garaan geeyate aanan waan hafees jalaa unate achii ol ka'e shukrii galfate jecha seenaadhaa tokko dubbate. Alhamdulillah shukrii galfate aduu ol yaame itti dubbate dhihisiin jennaan duraan na didde obsee garaa koo hidhee kana dee silaa beelti waa duruu na hubde atis gargaarte garaa na gubde furmaanni rabbii addaan nu qabde Yoo feete dhiitee yoo feete haftee bakka ganamaa tanirraa dhufte achi deebituus wiliidan taatee jerjettee dhiituus galanni bade je'ee gammachuun san hunda fide ilmi islaamaa kasiin nu fide beelaan shammadee ilmi islaamaa Kasiin nu fide beelaan shammadee. Ulamaa jechuun hayyoota diinii roorroo fi rakkoo meeqa obsanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii. Ulamaa jechuun hayyoota diinii roorroo fi rakkoo meeqa obsanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii ilmi islaamaa nu dhaalchisanii. Obboleeyyan kiyya seenaan sheekaa dheertuudha albama takka guutuun qophaa'ee istiidiyoo galuudhaaf sha'abaana kana torbaan lamaan boodaa tahee ka duraa tahee sha'abaana kana yoo fagaate torbaan lamaan boodaa keessa shaa jaamee albamni guutuun isiniif gadhiifama soomana keessa ittiin buhaartan soomanaan booda seenaa sheekaa sirri bartan akka ajaa'ibaatti isiniif waraabamuuf qophiidha warrachii rabbi nu haa taasisu. Takkasiiti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekha waggaa takka duraan bira dhufee guyyaa hedduu bira deebi'ee seenaa isaa cabxee takka osoo hin hambisin hunda siina bira kaayate isallee rabbi umrii nu haa dheereysu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.